Aafiyaa qabaachuun hundumarra caala. Meeqa fayyaa dhabe aafiyaa taajuma. Hospitaala dhaqeen arge dubbii cimaa nama meeqatu. Profaayilii kiyya kaattu. Profaayilii kiyya kaattee galtii ergatteen taa'anii kootu saree tiise. Anaa nyaatu. Aloo? Aloo? Alo, Salaamu alaikum. waalaikum salaam. Asli nagaa. Fayyaa eessarraa? Dubaay irraayi. Maashaallah, warri Dubaay kun nu jaalataa profaayilii kiyya kaattee deemti. Abbaa manaan qabdu akkamitti dhiise yookiin jaalallee suuraa kana akkamitti kaattee sin shakku? Alaa wallaahi qabu ani nama si dinqisiifatudha. Yeroo ati yuutuubii hojjetturraa eegalee ilaa ammaa jechuudha. Osoo si ilaalu osoo kolfu faaruusa gubee beeka. Mudannoo osoo na laaltu si mudate natti hime. Osoo teettee kolfitu madaamin ta'e anti majnuunaa minaamin siin jettee beekti. Mudannoo osoo viidiyoo kee laaltu si mudate nutti. Kaaga idimee likki hin dagan. Wallaahi mudannoo kaamera jira beekta. Ani yeroo baay'ee kan biraan banuu yuutuubii kee banee osoo dhageeffadhu ruuza ani nyaata dalagaa. Ruuza irra godhee ruuza adiidhaa bilchaate bilchaate na harkaa misuluqee beekte boodarratti. Si harkaa mushuluqe anaa mushuluqu sareeti. Boodarratti boodarratti kaameraa namitti na argite nyaata san galaffatee kameraa hojja'ee wallaahi gammachuun an qabu gammachuu addaa ture yeroo san jechuudha. Ijoolleen waan raftee jirtuuf suuta haasaa ijoollee dalagnu waliin jiru. Ijoollee wajjin rafaa jirtaa? Ijoollee eeta waliin hojjennu wajjin. Ijoollee eessaati ati? An Arsiidha. Arsii naannoo kam? Asallaa. Asalla mateenna taa itayyaa olii tanamu. Ee. Gosa tami? Gosa maal gootare? Jechuun yoo akka carraa walitti ollaa taane si barbaada gaa biyya galla jechuun si barbaadu na barbaachisa. Gosatti gara biraati. Kan jiraannu garuu Asallaa qabalee 8 ishee dhufuun ishee gaafa barbaade. Irra magaalati? Ee waluma keessa. Lakkoofsa kiyya osoo si erge wal jala jennu egaa jaarsan qabaate. Laa wallaahi ani jawaaritti aansee kan si jaaladhu si ishee kana beeki. Jaalala obbolummaan na jaalattaa? Eeyyan. Nanuma si Kaayyoo na jaalatte maa rakkoo qabamaa? Guddichuma san. Laa rakkoo hin qabu inni garuu baay'ee si dinqisiifadha baay'ee si jaaladha. Amma osoo tasa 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 jechuu tasa karatti natti dhiitee mana kee yookiin mana keessan haa ta'u bakka manuma keellee haa ta'u kawara keessallee haa ta'u na bulchaa jedhee bulee tasa sii rafaa jirtu halkan si qabadhee rabbiin godhini na himatta natti iyyita. Laasima gorfadhee si deebisa. Jechuun kama dhugaa kama dhugaa jaalala naaf qabdurraa jechuu barbaade. Wallaahi asli zinaa dalaguun ni sodaadha akka rabbii gaditti yaade. Jechuun si kadhatu osoo hin ta'in sii raftu faa yoo si qabadhee iyyite na himatta jechuu malee hagam naa obsita jechuu yaada ilaalcha naa qabdurraa jechuu. Sinii madhu jeekaa garuu akka hin tuqne immoo ofirraa si kadhadha. Na himattu? Sinii madhu. Rabbiin godhini jedhe bara nuyyuu rabbiin godhini akka tasaa jedhe malee. Akka tasaa. Wallaahi isin himadhu. Waanuma fe'aa osoo ta'e isin himadhu garuu akka isin hin tuqne immoo malaan si harkaa baasii sossobadhee si dhungadhee illee taana. Sareeti. Eessa na dhungatta? Firii koo mangisti. Bakkuma ati barbaadde si dhungadheetuma akka isin hin tuqne si godha. Eshi bakka nagaan naa ture eshi. Ayya fooloo Dirreen naa Dubaay goosisi amaanaa fi asli abaa. Fooloo naa goosisi ishii. Fooloo godhaa kunoo namni 500 as jirtan kun. Maal nu maal hojjetta fooloon kee osoo sii guddate? Wallaahi jechuun osoo waan adda addaa waan nyaata dalagu fa'aa irratti dabarsee ni barbaada. Okay. Uummata kana nyaata barsiisuu barbaaddaa? Ee akkasuma immoo hojii Yaa biyyatti marqi nu fixe beektaa, marqi kun nu fixe dhugaa jette. Ruuza kan akka itti bilcheessan barsiisi shamarran keenya. Rakkoo amma Fiiza fa'aa beekaa. Ayyee takka. Nyaata hundaa ni beeka, biryaanii, lama. Majbuus, waan hundaa jechuudha. Itti lakkaa'imee warra waan ati jettu mana gurraanuun dhaga'inii jira bara as jira. Okay. Biryaanii Dhiira jira. Bar shamarran akka dhiiraattu jira ka alaa nyaatu duriyyoon. Wallahi nyaata hundaa kan arabaa jechuudha. Fakkeenya waan isaan YouTube irraa fa'aa buusee yommuu sanitti ilaalee nama hojjetudha. Akkasuma immoo Waggaa meeqa jirta Dubaayi? Waggaa 5 fixama. Okay. Biyyatti waa godhatteere? Ee wallahi mana ijaarsiseen xumurre malee, du'aa naa godhi. Maasha Allah. Birri si liqeessuu xumurreetiin suuta dalaydee naa kafalta. Habiibi, anuu sii kennuuf yaala, akka itti giiftii kennan hin beeku malee. Wallaahi. Wallahi. Miskiinati. Abshir, akka waan naa kennite ishee. Follow godhaani. Namni biyya shanii as jirtan. Nama gaarii ishee ati hin badin tolee. Ishee ishee ulfaadha siliko, wallahi yeroo baay'ee hagana si dubbisuu kiyyaaf immoo baay'ee gammade. Edana hirribnuu si qabaa iyyuuree. Nan qabu. Tole bakka. Nagaan ture. Wal agarra guyyaa rabbii tokko Dubaay hin dhufuun hin oolu. Hayyash, galatoom. Bye. Sinii madhu jette, garaa bittin na goote. Wallaahi sinii madhu naan jette. Zaalima meeqa jira ta'a nama kassaftu. Warri dhiiraa maa ergattan sila halkan kanaan maal isinii haa godhuufi? Subhaanallah. Maal isinii haa godhu ergattan warri dhiiraa? Usaa ta'a jala kana. Abbaa Seenaa, salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkami, nagaa? Ayya, eessarraa? Dubaay irraayi. Warri Dubaay kun takka seenuu eegalaa aadaanii. Hin rabsan isin warri Dubaay kun. Maal dhima rafnaa bar? Eh. Dhima rafna, gizimatu hin gahin malee. Gizee rabtumu. Guys, copy linkii godhaa, taappii godhaa. Asuma jala taa'ee Wallaahi egaa qaatatii tap tap isinii godha abbaa seenaa, egaa qaatatii isin jala taa'e. Galatooma ol nagashuu keessan. Maaltu si biraa hoo caree? Gisa televizyoon yatti takka tuutii yonnoo itti banee isinii waccisiisa. Gisa Dhiisi, hin lolini, hin lolini, dhiisi, hin lolini, hin lolini, sareeti, hin lolini. Abbaa manaa qabdaa ati? Ee, biyya jira, garuu eeganiin as dhufe ni kaa godhadhe. Amma inshaallah gaafa galee ni heeruma. Joordaan. Ay, biyya dhiirri hin jirre jirta bannaati. Abaarsa qabda wallaahi. Haatatti dawwali du'aa hin haa jedhee lubbu. Waggaa meeqa jirta Joordaan? 2 fixee sadaffaa seenaa. Waggaa 2 guutuu hojjetuma kophaa kee teette? Dirqama qaba. Biyyatti jaarsa qabda? Aboo rabbi si haa kennu Naasir Habiibi. Naasiriin fooloo godha. Miskiina kiyya. Osoo diyaaspooraan meeqas jala jiru miskiinni biyya Arabaa geeftii naa kennaa jira. Warri akka firii fa'a. Maal jetta? Hin qabu. Biyyatti hoo? Biyyattis. Jaalala hin qabdu biyyatti? Lakkee osoo hin baafanne dhufe. Hin kakattaa? Hin shakke. Hin kakattaa hin qabu jettee? Si kakachiisa ani hin sobe. Wallahi akka badaa nama kakachiisa sanuu. Leekna kakachiistare jechuun qabaachuu dhabu osoo hin taane yaani erga biraa fagaadhe. No, taammaanyinna ammaati dhaabbata qabdaa. Maashaallah boorcillee qabattu hidhatte lakkoofsa 8 fakkaata dhiira baay'ee as jira ilaalaa jira. Biyyatti jaalallee hin qabdamu qabu. Takki borcii qabattoo hidhanne durumaayyuu hin qabu jedhi kabarma borcii. Eshi jaalallee biyyatti hin qabdamu qabu. Jechuun erga biraa irraa erga biraa fagaadhe ni shakke kaa amma ta biraa dhabbasa jedhe ni dhiise. Ayyee akkamitti wal barattan gaafa duraa jaalallee keessanii? Akkamii wal barattan? Jaalallee mana barumsaati moo suuqii qaba moo makiinaa qaba moo akkamitti wal barattan? Mana barumsaati. Mana barumsaati? Kutaa meeqa gaafa geettan xalayaa sii barreessa jechuun si gaafate moo xalayaa sii barreesseetiin daftara keessa sii kaa'e? Lakki kilaasii takka barannaa miti. Wal biraan teettanii? Lakki wal duraa yaanii jechuun ani duubarra taa'a. Ati duuba inni si duuba taa'a? Laa anatu duubarra taa'a malee. Eekaa inni si fuuldura gara gabatee gurraachaa taa'a ati duubaan teetta? Hayyee. Maal gochuu kan hunda nama qoratta garuu. Situ jaalate moo isa si jaalate ree kun ati duuba teetta inni dura jira sin argu? Nu damma nu wal jaalanne. Kam dura gaafii jaalalaa gaafate? Hayi silaaf kaasamarra haga feetellee wal jaallatte way dhiyeessiti ree. Eshi dura isa situ jaalatee miiree dura? Lakki. Jechuun kaa inni ati duubaan jirtaa hin argitaa inni gizee hunda of duuba ol hin laalu gattaa gara barumsa irratti achi gallaalaa jira. Situ duubaan laalee laalee gizee inni deebii deebisuu maal jedhu jaalate ka niyyaan irra si bu'e. Laa akkasii miti. Akkamire? Qaba. Isatu gooddanyaa qaba ani ammoo inni suni gooddanyaa biyya jaalata yaani bakka jechuun gooddanyaa irra. Dhaarataa gubbaan dhayxe? Miti akkasii miti. Inni gooddanyaa dhiiraa qabaa miti ree? Naa gooddanyaa anii fi mucattii inni yaani inni gooddanyaan isaa jaalatu hiriyaadha jechuudha. Sii gada jedhee yaada. Okay. Jaalallee gooddanyaa isaatiif ati hiriyaadha. Akkas. Isitti himanii isin si kadhatte isaaf. Hayyee. Maal jettee ree ati? Mucattiin jaalallee hiriyyaa isaatu jaarsummaa sitti dhufe? Lakki. Eegaa akkasii bar. Akkasuma garuu dubbiin akkasuma dhiisi kaama. Inni fakkeenyaaf anaaf reedidha. Fakkeenyaaf anaaf reedidha. Jaalallee reedi. Sirriidha akkasuma. Eeyyeen akkasuma garuu tiisitaa darbee haasa'uu hin barbaadu malee dubbiin akkasuma. Ayi gara si babbadaa waan tare yoo kaasan. Gara nama badaama. Miskiinati. Waggaa meeqa osoo wal hin argin? Ture lakki nu biyyumatti wal ganne. Mucattiin soorata jaarsummaa sitti dhuftee eessa jirti amma wal quba qabdanii? Isiin biyya biraa kutte. Bilbila waliin qabdanii? Bilbila waliillee hin qabnu yaani argachuu hin dandeenyes. Mee yoona tiktookii yoo qabaatte fooloo si gootee faa si barreessu mala eega biyya alaa kana jiraatte nagaya gaafadhu bagara mana kana siin ga'e jedhi. Ijoollee eessatti maqallee dha'uu baattu? Ishiidha ammoo. Ee. Laa isiin tiktookiin fayyadamtu. Hin oolta jaarsi. Heerumte. Heerumte? Garaa nama bada. Galuun kaan heree ammaati? Lakki galuun fedhu ganaa asirraan biyya biraa deemuu fedha malee. Eessa deemuu feeta? Biyya si jirtu sana. Kaayiroo. Karaa keessatti waa jana jirta? Lakkii waan jana jenne. Maal gootare Kaayiroo egaa waan jana jennee? Jechuun achirraan biyya guddoo wayii deeman jedhanii bima. Eessa deeman jiran asirraan? Waan akka Ameerikaa, Kanaadaa, minaaminii kana deeman jedhanii. Ameerikaaf Kanaadaa deemuu yaada qabdaa? Otoo naa mijate. Biyya alaa kana firan qabdu? Lakki anumaa jiru namnummaan biyyaa bahe iyyuu. Ati dhalootaan naannoo kami? Arsii. Arsii naannoo kam? Arsii lixaa. Arsii lixaa eessa? Asaasa moo Shaashamanne moo Adaabba moo Qore moo Kofale moo warra haadha faatati? Dodola. Dodola. Okay. Ijoolleen Dodolaa magaalaa kana guutuu biyya kana as ciisa. Beerri Dodolaa kun baay'ee wallaahi dhalaafa. Qorsoo maafuu barbaadee dhabe akkam. Wallaahi hin jiran. Hiddiin darbitu lafa buutu. Dhiiraaf dubartillee. Inuma dhabe qorsoo maaf barbaadee akkasii bakka. Fooloo naa tolcha. Gurraacha beektaa mucaa giiftii naa kennu san. Gurraacha isin jecha beeka malee akkasitti hin beeku. Dodolaa bari innillee fooloo godhi karaa keessatti hin xabbate jaartiin qabu. Ganda keessani. Wallaahi. Ishi naan jedhu. Hin didu as jala jira yoo. Wallaahi. Ayyee. Ujoo diyaasbooraa Dodolaa keessaa gurraachaa qofa singiliin tuwwan jaarsa qabdee ishin jedhini. Waa hunduu dabiliidha. Ee tuwwan jaarsa qabdii fireendii qabdii jaartii nama viidiyoo jala janti. Diyaasbooraan Dodolaa